Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota chaanalii keenyaa Autotech with Abrish. Kun sagalee awutoomotiivii waa'ee konkolaataa irratti isiniif dhiyaatudha. Guyyaa har'aa waa'ee traction baatirii yookaan immoo konkolaataa humna elektirikaa socho'an irratti traction baatirii akkamitti akka hojjetuu fi akkamitti akka operate ta'u akkamitti akka immoo ilaallu test gochuu dandeenyu hin ilaallaa haga dhumaatti nu hordofaa isiniin jenna. Akkuma jalqaba irratti isiniif ibsuuf yaaletti traction baatiriin kuni gosoota garaagaraa jira. Fakkeenyaaf inni kuni moojulii 9 qaba. Traction baatiriin kun jechuudha humna volteejii haga 270 maddisiisuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu tokkoon isaa moojulii tokkoon isaa seelota 8 qabu. Fakkeenyaaf asirratti ilaalle moojulii tokkoffaadha kuni moojulii 2 3 afuraffaan kana kun shanaffaa 6 7 8 9 qaba jechuudha. Walumaa galatti inni kuni sarara humna signaaliin baatirichi gara kompiitara yookaan immoo baatirii control module baatirii management systemiidhaaf control unitidhaaf informationii kompiitara kan argatu sarara kanarraanii jechuudha. Kanaafuu tokkoon isaanii inni maddisiisuu moo maddisiisanii hojjetamu kan hojjetan kan jedhu kompiitarri informationii argatu achirraa jechuudha. Sarara inni kun immoo kallattii humni olaanaan yookaan immoo high voltagein gara relay dhaquu jechuudha. Kallattii relay bira geessuu jechuudha. Kuni inni kun negatiivaa kun immoo poozitiivaa negatiivaa caaffii isaa dhumaarra jira. Gidduura kan jiru kun immoo kan safety plug wal qabatu jechuudha. Safety plug wal qabatu. Kanaafuu kun siriyeesiidhaan wal qunnamee jira. Guutuun isaa sagalan isaa iyyuu siriyeesiidhaan wal qunnamee jira waan ta'eef gidduu isaati kan addaan kunnu immoo safety plug fayyadamneeti jechuudha. Faayidaan isaa kana safety pluginis kanaafuu safety plugin asiin darbeet yommuu safety plug tana irraa buqqisnu humni elektirikaa gidduutti cita waan ta'eef suphaa yommuu suphinu yeroo hundaa ishee tana buqqisneeti jechuudha. Kana buqqisne jechuun baatirii irratti siriyeesiidhaan wal qunnamee jira waan ta'eef gidduutti addaan kutuu jechuudha. Sarara siriyeesii tokko gidduutti yoo addaan kute humni elektirikaa waan dabarreef yeroo hunda yommuu suphaa elektirikaa kana suphinu safety plug kana buqqisneeti kan suphinu. Kanaafiyyuu high voltage yommuu hojjennu yeroo hunda safety plug kana buqqisnee ta'uu qaba jechuudha. Kuni kanaaf nu fayyada. Kompoonantiin inni biraa baay'ee murteessaa ta'e inni dabalataa baatirii temperature sensorii baatirii ho'aa fi qorrina isaa kan ittiin ilaalamu jechuudha. Inni sararri kuni kan main baatirii temperature sensorii jechuudha. Ho'iinsa fi qorrisiisa qoraa ta'uusaa information walitti qabee kan baatirii control mojuliidhaaf yookaan immoo baatirii management systemiidhaaf informationii kan kennu baatirii temperature sensorii sana jechuudha. Isheen isaa kan nu fayyaddi jechuudha. Kanaafiyyuu high voltagein akkamitti akka darbu mooyyuu yommuu ilaallu bakka kanaanii high voltage positive terminaalitu jira. Caafii isa dhumaa tokko irratti caafii isa dhumaa irratti immoo high voltage negativetu jira jechuudha. Gidduun isaa guutuun baatirii keessa wal qunnamee jira jechuudha. Kanaafuu positive fi negativein rileedhaan wal qabatanii jiran jechuudha. Kanaafiyyuu caafii fi caafii wal qabatanii gidduu isaa siriyeesiidhaan moojuliin saglanuyyuu siriyeedhaan isaa wal qabatanii jiru jechuudha. Kanaaf siriyeesiidhaan kan wal qabate kana caaffiin isaa poozitiiva fudhannee caafii tokko immoo negatiiva fudhannee gara rilee dhaqalachuuyyuu poozitiiv negatiivni gidduun sun immoo addaan cittee jirti. Addaan kun masmara lama jira gamadaan lama akkuma mul'atu kana inni lamaan sun fudhatee sadaqaa inni kun lamaan kun gidduu siriyeesiidhaan kan wal qabate sarara sana addaan kutee gidduu sun isheen tun jechuudha. Yommuu nuti sigeessi ilaalu sigeessi nuti agarsiisu gidduun tuni sarara lama qabdi. Ishee jechuun addaan cittee masmara addaan cittee gara safety plugii dhaqxu jechuudha. Kana jechuun gara safety plugii dhaqa jechuudha. Safety plugii kan jennu immoo isa kana jechuudha. Isa kana yommuu buqqisnu sararri kun sun lamaan as dhufti kinoo. Isheen lamaan kun immoo kan wal qunnamtu safety plugii kanaani. Safety plugii kana yommuu buqqisne humni baatirii sun bakka lamatti siriyeesiidhaan kan wal qabsiisu addaan cite waan ta'eef humni guddaan yookaan immoo high voltagein gara kompoonantii isa biraatti akka dabarre godhaa jechuudha. Kanaafiyyuu suphaa yeroo suphinu yeroo hundaa ishee kana buqqisnuuf humni guddaan baatirii irraa akka gara siistama biraatti dabarre gochuudhaaf jechuudha.
Kanaaf nu fayyada safety plugin walumaa galatti salphumatti safety plugin humna volteejii guddaa addaan kutee baatirii irraa gara siistama biraatti akka hin dabarre kan nuuf godhu safety plugin jennaa jechuudha. Kanaaf faayidaan isaa inni guddaan. Inni lammataa kun rileedha. Rileen kun immoo iyyuu hojiin isaa inni guddaan high volteejii baatirii irra dhufe san gara siistama biraatti gara invertaraatti kan dabarsu rilee kana. Rilee kana kan to'atu immoo iyyuu kompiitara. Kompiitara akkuma agartan rileedhaan kan wal qabatee jirtu masmara tun hin jirti. Isheen tun immoo kompiitaraa wal qabatee jirti. Kanaafuu rilee sana kan to'atu sarara kanarraa kan to'atu rilee tana kompiitaraa. Kompiitarri sun akka barbaadetti high volteejiin gara siistamaatti akka hin dabarres kan godhu kompiitara kanaa jechuudha. Yookaan immoo iyyuu body control mojuulii kanaa. Kanaaf yommuu high volteejiin akka darbu barbaade rilee activate godheetu kompiitarichi sarara lamaaniin gara invertaraa akka darbu godhaa jechuudha. Sarara lamaaniin gara invertaraa akka darbu godhaa. Kanaafiyyuu sarara kanaan gara invertaraa akka deemu kan godhu rileedha. Rilee kammoo an to'atu immoo iyyuu kompiitara kanaa jechuudha. Salphumatti haala kanaan hojjetaa jechuudha rileenis. Amma immoo akkamitti high volteejii kana teestii akka goonu maltimeetiriidhaan haa ilaallu. Seeraan kan fayyadamuu qabnu high volteejii teestariidha. Garuu ammaaf kun volteejii 270 qofa waan ta'eef maltimeetirii DC volteejii irra goonetu iyyuu high volteejii isaa teestii gochuu dandeenya jechuudha. Kun advanced maltimeetiriidha. Kuni kan yeroo hunda fayyadamuu qabnu garuu high volteejii teestariidha. Yommuu asitti ilaallu akkuma ilaaltan kana hin jiru volteejiin hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu gidduutti addacitee jechuudha. Kanaafuu gidduu isaa sana yommuu ilaallu fakkeenyaaf haafin isaa kun 125 akkuma agartaa jirtanii vooltii 225 qaba jechuudha haafin isaa kun. Yookaan immoo iyyuu gimmaashin isaa kun jechuudha. Gimmaashin garasitti hafe immoo iyyuu yommuu ilaallu gimmaashin isaa yommuu ilaallu okay isa ilaaluudhaaf ishee 111 vooltidha. Lamaan isaa walitti yommuu walitti daanu 250 jechuudha. Kanaafuu gidduutti addaan citeetti safety plugii sanaan sababa safety plugii saniitiin gidduutti addaan cite waan ta'eef haafii yommuu ilaallu haafitti hafa jechuudha voolteejiin. Tootaaliin garuu gara alaatti hin ba'u jechuudha. Haala kanaan safety plugiin hojjetu. Inni murteessaan cooling systemiin akkamitti hojjetaa? Baatiriin kun maaliidhaan qorraa kan jedhu haa ilaallu. Baatiriin kun maaliidhaan qorraa kan jedhu yommuu ilaallu akkuma asitti ilaallu buloo motoriin asin jira. Buloo motorii baatiriin management system buloo motor rilee qabaasi. Sana booda keessa isaa buloowarii of keessaa qaba jechuudha. Buloowariin kun raan kan ta'u yommuu raan ta'u qilleensa isaa godheetti gara baatiriitti achi gadhiisa jechuudha. Baatiriitti yeroo qilleensa isaa godhee keessaa baasu qorrisiisa. Sanaafiyyuu buloo motoriin eerii isaa godhee gara tiraakshን baatiriitti qilleensa dabarsee qorrisiisaa jechuudha. Haala kanaan kan tiraakshን baatiriin qorruu jechuudha. Qorruu qilleensaan jechuudha. Qilleensaan qorraa qilleensa immoo eenyutu argata buloo motoriitu iyyuu gargaara jechuudha. Buloo motorii kun gargaareeti isaan qorraa jechuudha. Isa kan akka hojjetuuf immoo iyyuu kan gahee qabu eenyudha kompiitara kan ta'u baatirii management systemii kana jechuudha. Kompiitara kanatu iyyuu rilee kana buloo motorii to'ata jechuudha. Maal irratti hundaa'ee informationii temperature sensorii kanarraa argatu. Informationii asirraa argatu irratti hundaa'eeti kompiitarri kun maal godhaa? Dhageetii buloo motorii rilee kana aktiveetu godhaa. Rileen achi keessa jirtuun aktiveetu gisee yommuu ishiin taatu rileen tun yommuu ishiin aktiveet taatu kompiitarri yeroo aktiveet godhu buloo motoriin achi keessa sun aktiveet ta'a. Buloo motoriin gisee raan godhu immoo faaniin kun fiiga jechuudha. Faaniin kun maal godhaa? Eerii isaa godheeti gara raash godhee gara baatirii kanaatti geessee baatiriin kun akka qorru godha jechuudha. Kanaafiyyuu baatiriin kun kan qorru qilleensa kan haayibiriidii baatirii xiqqaa waan ta'eef elektirikii garuu baay'ee guddaadha. Salphaatti qilleensa qofaan hin qorru kuuling sistemii barbaachisa jechuudha. Kun qilleensa hin qorraa jechuudha salphaatti. Dabalataa waa'ee konkolaataa humna elektirikii socho'uu yoo barbaaddan chaanaalii kana sabskiraayib gochuudhaan namoota biraa afaan Oromoo dhagaaniif sheer godhaa. Atoomotiivii waliin guddisuun isin jedha. Afaan
hedduutiin yeroo gadhiisnu yeroo baay'ee viyuu baay'ee qaba garuu afaan oromootiin namoonni baay'ee ilaalanii garuu namoonni baay'ee ilaalan jedhee hojjechaatti isaa hin jiru sababni isaa afaan kanaan teekinooloojii guddachuu waan qabuuf viidiyoowwan garaagaraa gadhiisan jira kana booda afaan oromootiin viidiyoo hedduu gadhiisuudhaaf qophaa'een jira kanaafiyyuu sabskiraayib godhaatiin na hordofaa isin jedha waliin afaan oromootiin awutoomotiif teekinooloojii guddisuun isin jedha galatooma.